Assalaamu alaikum. Kan dhiiraaf shamaraa, dheeraa fi gabaabaan, kan walitti nu hidhe finyoon rabbalaalaa. Mee xiqqoo na dhagaa, ka biyya keessaa fi jirtanu halaalaa. Waa'ee sheekoliirraan dubbachuu barbaada, dhugaa ifa baasuuf keessi koo na yaada. Sheekoliin ifaadha, isa halkan dukkana ifa guyyaa fakkeessu. Angalata jaraa maal jedhee tarreessu? Warra wanta gaarii dhalootaaf barreessu, kan keerii dubbatee ummata qajeelchu. Arrabumti kan koo tolaaf xaahirii jaraa dubbachuu hin dandeessu. Warra daandii saaqee deemsaaf nu mijeessu, kan ilmii fi gaariin biratti wal geessu. Toltuu jarri hoolee danda'een barreessu, ilaahiin ol ta'e jara haa milkeessu. Ati hoo dargaggoo kan gurraan dhageessu, maaliif barbaachise ustaaza qeeqanii maqaa baballeessuun, atoo beekumsaanis amma jaraan geessu? Silaa osoo beettee dhaxxee bira teessee, hadiisa gaggaarii irraayyuu dhageesse, sheekoliin gaariidha maal sitti balleesse? Mee dhiisiitii obsii waan jedhiniin fiiddee, yoo yeroo qabaatte itti himuu qabda keessaan bira deemtee. Ammas na dhaga'i, kan nama arrabsitu miidiyaa irra teessee, arraba kan keetu wanta gaarii ta'e hin dubbatuu beekee, bakka ati baate namuutuu si beeke. Namni beekaaf gaariin jecha badaa jedhee takkumaa dhageenyee? Warra safuu hin qabne ilaaluu hin dandeenye, sin gorfachuu qabna haguma dandeenye, ka diddanu taanaan abaaruudha teenye. Maqaan nama baduurra mataan nama baduu wayya jechuu hin dhageenye? Adaraa sirraayi, toobadhu kaameemee. Dhiifama naaf godhaa warri kayrii malee waan badaan dhageenye. Ulamaa tuqamuu hin ilaallu teenyee, raamata rabbiitiin namuutu as geenye. Wanta kayrii qabu waliif himna teenyee, dhaloonni nu boodaa wanta badaa ta'e akka hin dhageenye. Jabaadhu yaa ukti isii bareedduttiin, kan quraanni faarse, kan abbaa fi haatii du'aayii bareedduu itti dhangalaase. Ee ati milkoofte, wanta gaarii ta'e rabbi si badhaase. Atis obboleessoo kan kayrii dalaguudhaaf yaadaa jirtu teessee, seenaa dhiirri qabu nama hedduuf barreesse. Ilma dhiiraa jechuun kan kayrii dalagee nama dalasiisu, kan maatii isaaf jecha biyya isaa gadhiisu, ilaahiin ol ta'e isin haa qanansiisu. Nama toltuu dalagee bor nagaan qabrii ciisu, warra gaarii yaadee nama yaadachiisu. Isinis yaadaahi warra haqaaf fiigu, kalaama rabbichaa warra namaaf hiiku, kan godoo wallaalummaa saba isaarraa diigu, arqoota garbummaa warra nurraa hiiku. Sheekolii kan keenya ibsaa diinii islaamaa, isin bira argama furmaanni ilma namaa, wanni isiniin tolle haa ta'u dhabama. Urjiiwwan kan keenya isin kabajamaa, dogongorri keenya isiniin sirreeffama, aqlaa kana tolche yaa mootii ardiif sama. Yaadaa'i yaa ustaaz nama kabajamaa, barnoonni gaggaariin isin bira argama, umuriin nuuf turaa ka biyya keessaa fi jirtanu baargama. Ani isinan jaalladha waziir abbaa maccaa, jecha isiniin ibsu dhabeeti rakkachaa, karaa isin nu baaftantu ifaadhaaf bayeessaa, umurii isin haa dheeressu akka arraagessaa, inni dandahaadha mooticha irra keessaa, inni dandahaadha mooticha irra keessaa. Nama dubbiin galuuf rabbi nu haa taasisu, jara amri diinii waa hunda taasisu, rakkoo muumintootaa kan jara yaachisu, nama diinii kanaaf fidaa of taasisu, rabbiin nu haa taasisu jannatatti yaale, alaa kitaabillaahi sunnatu rasuuli.